Odoijo, buan Ethiopian omishtuma kamadi dabalungal me sifte biyot Afrika fakenya gudatau President Salawark Zawde himan. Yain faya dame faya di dami shanafangu ya haraga gefamu egalejra. Odefanno maddeen alaatiin Israa'el haleellaa qilleensarraa kaampii jiraattota Gaazaa Jabaliyaa irratti raawwatteen daa'immanii fi dubartoota dabalatee lubbuun namoota 100 olii darbuun himame. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya ETV afaan Oromoo irraa oduu yeroo kanaaf qabanneen isinitti himaa oduu yeroo kanaa kan isinitti himu an tafarii gammeetti nu hordofaa. Mootummaan naannoo Oromiyaa badhaadhina maatii dhugoomsuuf tarkaanfiiwwan garaagaraa fudhachuun qotee bulaa fi horsiisee bulaa tokkoon tokkoon bira ga'uuf hojjechaa jira jedhanii jiru. Pireezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa kanneen keessaa oomishaa fi oomishtummaa dammaa baay'ina ariitii fi qulqullinaan oomishuun gabaa biyya keessaa fi addunyaatiif dhiyeessuuf tarkaanfii addaa dhaadannoo Oromiyaa galaana dammaa ni taasisna jedhuun bara 2013 magaalaa Jimmaatti labsamuus pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa himanii jiru. Tarkaanfiin addaa oomisha dammaa irratti labsame kun bu'aa qabatamaa akka fiduuf sadarkaa sadarkaan deeggarsii fi hordoffiin taasifamaa jiras jedhanii jiru. Kallattii mootummaan keenya kaa'een qaala'insa gatii gaaguraa ammayyaa 50% hir'isuuf oomisha dhaabbata bosonaa fi bineensa bosonaa Oromiyaa irraa 30% oomisha gaaguraa ammayyaaf akka oolu murtaa'ee jiras jedhanii jiru. Tarkaanfii kanaan bara 2013 keessa qofa gaaguraa ammayyaa 100% ol, bara 2015 ammoo 300% olitti akkasumas bara 2016 gaagura miiliyoona 1 ol dhiyeessuuf karoorfamee hojjetamaa akka jiru himanii jiru. Raawwii bara kanaa keessaa hanga ammaatti gaagurri ammayyaa 100% fi 178% fayyadamtootaaf dabarfamee jiras jedhan. Oomisha dammaa tooniidhaan yoo ilaalle bara 2015 toonii 1086 kan oomishame yoo ta'u bara kana ammoo damma toonii 100% fi 13% oomishuudhaaf karoorfamee jiras jedhanii jiru. Haaluma kanaan kurmaana tokkoffaa bara kanaatti dammi toonii 6186 oomishuun danda'amee jiras jedhan pireezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Yaa'in damee fayyaa 25 guyyaa har'aa gaggeeffamuu akka eegalee himame. Yaa'ichi Finfinnee Oromiyaa bulchiinsa magaalaa Shaggaritti hojiilee misoomaa fi kenniinsa tajaajilaa dhaabbilee fayyaa daawwachuudhaan akka eegalame ibsamee jira. Yaa'ichi hojiileen ciccimoon damee fayyaatiin raawwataman yaa'ii kanarratti qoratamanii kallattiin akka kennamus ibsamee jira. Waraqaaleen qorannoo damee fayyaa irratti xiyyeeffatanis dhiyaachuudhaan irratti akka mari'atame eerame. Ogeeyyii damee fayyaa raawwii hojii isaaniin fakkeenyummaa qabaniif beekamtiin akka kennamu simamee jira. Itti gaafatamtoonni biiroo fayyaa naannolee fi bulchiinsota magaalaa, hooggantoonni dhaabbilee federaalaa fi hooggantoonni dhaabbilee damee fayyaa irratti hojjetanii yaa'ii guyyoota 3 turu kanarratti akka hirmaatan beekamee jira. Yaa'iin guyyoota 3 gaggeeffamu kun hojiilee hanga ammaatti hojjetaman gamaagamuudhaan kallattii gara fuulduraa ni ka'a jedhamee eegama. Rakkoo dhangaggaa'ummaa biyyee naannoo Oromiyaa furuudhaaf hojjetamaa jiraachuu biiroon qonnaa Oromiyaadha beeksise. Jilli hooggantoota biiroo qonnaa Oromiyaan durfamu mooraa giddugala warshaa Nooraa Gudarii fi sochii qonnaa godina Shawaa Lixaa daawwatee jira. Hawwii Taafasaatu hordofe. Naannoo Oromiyaatti lafti dhangaggaa'ummaa biyyeen hubamee jiru 44% ol akka ta'etu himama. Heektaaraan yoo ilaalamu ammoo lafti miiliyoonni 2.2 ol dhangaggaa'ummaa biyyee olaanaa kan qabudha. Kunis lafa roobni olaanaa jiruu fi yeroo dheeraa turu
biyyee dhiquun rakkoo kanaaf kan saaxilu. Biyyee dhibamee jirus yaaluuf kan gargaaru tokko nooraadha. Mootummaan naannoo Oromiyaas rakkoo dhangaggaa'ummaa biyyee akka naannichaatti jiru furuuf nooraa raabsuuf warshaa dandeessu ijaaruun hojii eegalchiiseera. Godina Shawaa Lixaatti kan argamu warshaan nooraa Gudar hooggantoota biiroo qonna Oromiyaa godinaalee fi qaamolee garaagaraan daawwatameera. Qonnaan bultoonni nooraa fayyadamuun oomisha isaanii guddifachaa jiran gorsa ogeessa qonnaa fudhachuun hojii hojjennetti gammadoodha jedhu. Yeroo dura shakkaa turre lafa galii godha ittiin fayyadamnu innee shakkaa turre. Amma kan shakkee dhiises jira akkuma hojiititti bu'aan kan argamaa jiru. Garuu nooraa kana warri akkaataa ittiin hojjettadha jedhanii akkaataa qajeelfamni nuuf kennameen itti hojjennaan oomishni gaariin kun callaan gaariin kun amma ammaatti argamuu danda'e. Qotee bulaan akkatti of jijjiiree of geeddaramee qajeelfama fudhatee of geeddaree oomishni akkanaa kun maasaa kanarratti argamuunsa ani isa calqabaati natti tola dhugaa waaqaa baay'ee itti gammadaan. Kana dura lafa kanarratti lafa bal'ina laallee qonna malee midhaan baay'ee irraa argannu. Amma barreen gaddaa asitti nooraa adii kana nuuf fidanii nu barsiisanii hanqistiin nuuf fidee nu barsiisanii sanyii nu kennanii itti facaafnee midhaan amma kana irraa argachuun keenya sirriitti quubsadha jedheeta yaada. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa godina Shawaa Lixaa Tarrafaa Araarsaa godinichi rooba ga'aa kan argatu waan ta'eef dhangaggaa'ummaan biyyee dabaluu himuun dhiyeessii nooraa fi itti fayyadama isaa irratti hojjechaa jiraachuu himan. Shawaa Lixaa rooba ga'aa godinaalee argatan keessaa tokko kanaan walqabatee sababa roobni ga'aa jiruun asiidiitiin biyyee yookaan dhangaggaa'ummaan biyyee baay'ee dabalee jira. Kana yoo laallu aanaalee 23 qabnu keessatti iyyuu asiidummaan biyyee jira. Haa ta'u garuu hojii eegallee yoo laallu. Hojii aanaalee 22 keessatti hojiiwwan lama kan nuti hojjetaa jirru jechuudha. Tokko dhiyeessii nooraadha. Lammaffaan immoo itti fayyadama xaawoo mamaatii kompoostii kan jennu. Kana yoo ilaallu bal'inaan hojii kana hojjechuu itti gallee jirra. Hoogganaan itti aanaa biiroo qonna Oromiyaa fi hoogganaan damee qabeenya uumamaa Eliyaas Kadir rakkoo dhangaggaa'ummaa biyyee mul'atu hambisuuf waggaa sadii asitti hangi nooraa oomishnu akka dabaluu fi hojjetamaa jira jedhan. Fedhiin nooraa yerootti karaa yerootti dabalaa jira. Waliigalasaa waggaa dheeraadhaaf warshaan nooraa kuntaala 18 kuntaala 20 kan oomishaa ture. Waggaa sadii asitti mootummaan naannoo Oromiyaa maallaqa miliyoona 257. Waggoottan sadan kana ramadeedhaan maashinoonni dabalataa humna gurguddaa amma asitti arginu kun maashinoonni kun galanii hangi nooraa nu oomishnu fedhiin qonnaan bulaa akka dabaluu fi qonnaan bulaan keenya qorannoo qofa odoon ta'een bu'aan nu qabatamaan Shawaa Lixaa aanaa midhaaqaniitti argine parsantii 550 lafti nooraadhaan yaalamee fi yaalamne garaagarummaa oomishaa qaba jechuudha. Kana hiikuudhaaf hojiin hunda galeessa ta'e hojjetameen warshaan nooraa bara darbe. Kuntaala 1900 gadi oomishe bara kana 1150 oomishnee inni yaadne humna amma jiruun hanga guyyaa kaleessaatti 1040 oomishneerra. Namoonni godinaalee biroorraa daawwannaaf dhufanis muuxannoo gaggaarii argachuu himu. Bishaan nooraa Gudar ilaallee jira. Achi keessatti humni nooraa oomishuusaa duraan baay'ee xiqqaa ture. Bara kana hanga kuntaala 1300 olii oomishuu akka danda'uu fi warshaan kun humna isaa dabalachuusaa sirriitti ilaallee jira. Humna guutuudhaanis oomishaa akka jiru. Lafti godina keenya keessas jiru kanuma keessa kan dhaggagummaadhaan miidhame bal'ina qaba. Kanarratti fayyadamuudhaaf haamilee guddaa nutti horeera. Nooraadhaan, varmi kompoostiidhaan, kilaasteroota hojiidhaan bal'inaan hojjetaman naannoo muuxannoo wal jijjiiraa kanarratti argineerra. Nooraadhaan lafti yaalame oomishtummaa hammam akka dabaluu danda'u qonnaan bulaa kilaasteraa nooraa fayyadaman irratti. Bal'inaan bu'aasaa arguu dandeenyeerra. Gara godina keenyaatiin immoo akkamitti babal'achuu danda'a wanti muuxannoon as jiru waan jedhamu san barumsa guddaatti argadheera. Bu'aan Itoophiyaan oomishtummaa qamadii dabaluun galmeessifte biyyoota Afrikaa birootiif fakkeenya guddaa ta'u pirezidaant Saahilewarq Zawudee eeranii jiru. Itoophiyaan oomishuu qofa osoo hin taane oomishaalee isheetti sona dabaluuf hojjechaa akka jiraattus beeksisanii jiru. Pirezidaant Saahilewarq marii dhimma wabii nyaataa Afrikaa faawundeeshiniin World Food Prize Ameerikaatti qopheesse irratti affeeramuudhaan muuxannoo Itoophiyaa dhiyeessanii jiru Awwal Huseen. It's wheat harvest time in Ethiopia's
لفاردي أفريكا كوتي سافو لكي ساد بنتان جات ميشاني أول كانين كوتام نيدا لمليار دتي كي سامو مليان دي بلا ما في مليان نساد ديت تميسة ديول هنكنا من أنيا تفسات لمن غرغار سكان إغتودا ركو كان فروف جراكي ون غرغار أبليار دتي في دلا دنيا تاسي ماجرو مارين بانكين ميسو ما أفريكا فاونديشيني ورلد فود برايزو لينتاون أمريكا أيوات كو بي سنكونيس وبي نيا تا أفريكا مركاني سوف كالتي ون وردو فمو كابان رت كانتي يفتيدا Her Excellency Sally Wagswedi, President of the Federal Democratic Republic of Ethiopia. akka kallatti tokkotti kan dhiyaate ammoo kallatti oomishtummaa qamadii Itoophiyaati Presidentin Baankii Misoomaa Afrikaa Dr. Hakin Wumi Adiseena muuxannoon Itoophiyaa biyyoota ardiitti fiika guddaa akka qabu dubbataniiru Ethiopia's wheat production increased. Omishni kamadi Ethiopia barakumala mafi digdami saditi metric toni milena tokotuka jahan gudina dabalata galmesisi sejra harra sena kesati Ethiopian yerojal kabaf omisha kamadi of dande se yonjadu gamachu gudan gutamuni Ethiopian amma biye kamadi biyota ollater gitutau dande sejirti and it became an exporter of wheat to neighboring countries Presidentin Republika Demokratwa Federalawa Ethiopia Sahala Wirqa Zawdee Gamasanitin Mutanno Ethiopian Gama Omishtumma Qamadin Gonfattefi Bu'a Bayi Kessa Dabarte Dhiye Saniru Ethiopia has suffered in its history of food insecurity Ethiopian seena keessatti hanqina midhaan nyaataan biyya hubamtedha beela hamaan miidhamte beekti yeroo sana eegalee wanti kun sammuu hooggantootaa baay'ee keessa jira hobii nyaataa mirkaneessuuf daandii sirrii hordofaa hin turre amma garuu daandicha arganneerra xiyyeeffannaan keenyas midhaan nyaataa fedhii biyya keessaaf ooluu irrattidha gama kanaan qamadii gosa nyaataa fedhiin fayyadamu dabalaa dhufeera iddoo hedduutti oomishama nuti amma waggaatti waqtii lama oomishaa jirra Kilaastaraan qotuun sanyii fooyyaa fayyadamuu fi kutannoon hooggansaa jijjiirama galmaa'eef gahee olaanaa gumaachuu eeraniiru ammas Itoophiyaan oomishtummaa qamadii irratti karoora hiixataa baafattee hojjetaa jirti jedhan. Heat resistant wheat varieties which has been distributed to our smallholder farmers, millions of them. Qonnaan bultoota ooyiruu xixiqqaa qaban miliyoonaan lakkaa'amaniif gosa sanyii qamadii caamaa dandamatu raabsinee jirra. Rakkoon qonna Itoophiyaas inni tokko qotiisi lafa addaan ciccitaa ooyiruuwwan garaa garaa irratti kan raawwatamu ta'uusaati. Amma garuu qotiisa gara kilaastaraatti jijjiiruun haalaan oomishtummaa dabaluu dandeenyee jirra. Kanaanis warraaqsa qamadii uumnee jirra. Qonna saffisaan ceessuu akka dandeenyus kan nutti agarsiisedha. Inni biraa jallisiidha. Waggaa shan osoo hin guutiin jallisii lafa heektaara shan qofa ture gara heektaara miliyoona 1.4 guddisuu dandeenyee jirra. Karoorri keenya ammas dhibbantaa 37 dabaluun gara miliyoona 5 guddisuudha. 5 million now is the target by Fantastic. Well, thank you very much. That's good. Oomishuun qofti gahaa miti kan jedhan Pirezidaant Saahilewarqi Zawudee Itoophiyaan oomishaalee ishee ittisoona dabaluun gabaawwan alaatti erguuf paarkiiwwan qindaa'aa indaastirii qonnaa babal'isaa jiraachuu dubbataniiru. Producing is not enough. We produce coffee, for instance, but we don't process it. Now we have started to do that. Oomishuun qofti gahaa miti. Fakkeenyaaf buna ni oomishna. Garuu soona itti hin daballu. Amma kana jijjiiraa jirra. Dheedhii erguurra soona itti dabaluun erguuf hojjetamaa jira. Oomishaalee qonna keenyatti soona dabaluun erguun fayyadamummaa keenya guddisa. Midhaan oomishuun qofti midhaaniin of danda'uu miti. Gabaanis murteessaadha. Kanaaf oomishaalee keenya irratti soona yoo daballe caalaatti barbaadamu. Soona itti dabaluu jechuun gama tokkoon carraa hojiis uumuudha. Fakkeenyaaf paarkiiwwan indaastirii keenya kana gochaa jiru. Carraa hojii kan argatan hedduun isaaniis dubartoota shamarraniiti. Amma Itoophiyaanota biratti qabxiin ijoon irratti walii galamee jira. Innis oomishuun qofti gahaa miti kan jedhudha. A great consciousness among Ethiopians that producing is not enough. Waltaji kanarat presidenti tana Nigeria keshima shetima mutanno qonna Nigeria de saniru akala kofs Europa barakumala mafsagaliti bada sanyata adunya World Food Prize injifachun loreti adunya kantani fi tebana presidenti America Joe Biden in medalia science bigales America ulfena wlana qabu kan bada afman professor Gabisa Ejeta saganta kanarat termataniru You all know that Gabisa is my big brother and also a Waffle Prize winner.
but he was just corrected by President Joe Biden with the Presidential Medal of Honor for Science, which is incredible. And so jilli kantiba magala chunchon yuk dongi handur famu magala finfinetti giddugala buddena lammi dawate jira jilli kantiba korea kibba magala chunchon yuk dong handufamu magala finfinetti giddugala buddena lammi tika lammi akadawate rame jira giddugalle kon ebla barakuma la mafi kurashan kane galeyoto guyati buddena kumaribala mafi kuma saddetami saddeti ol tolchu akadandau rame jira namota kuma sadi fi dibala mafi saddetama charran hoji umamef kesa harki sagaltami sagal dubarto tatau ragan giddugali charrar game nimullisa gatin annani fi nyata loni walsimuda boy satin omisha annani ra buaga argacha kanjire godina shawa khabati namonne omisha annani ratti boban erani juru bulchinsi godini chafi unenin walda konnam bulto tabiftu salale rakkinicha furuda fwarshanya taloni fi annan kinde sujaru fi baballisu fojjecha kajiru ipsejira muhtar abdalla godina shawa khabati anale omisha annanin bekman kesa tokko kantate ana adabra libanositti namonni hojicharat bobban bu argata kanjiran taus dimmi gati gaba anani fi nyataloni walsimsisu amast yefanno kambarbaru tawdubatum nyanni orida binela nufi birina anani tigurburanne argannu jala walimadal baye gadibu ada kanalle ali gaba anani kuni kan macala odonu foye nyanni oritille mo afte warshada bo kuni odo gatini sanu sirre fame jato ko kesatti gizen nyanni maton takabri kuma la manurati dabalatu jira konkuli leo do motu manar ka kesa galfate tan tonu sirre se dua cabeza intane de dayada furushkani humni birri kuma afri basadi kuma fi way maton takakuma la mafi dibashan way gatina nani gini akka wonni birada balade muti dabalan jiro molle gata jira ko duratti wan birati re baara male annani kanundamit diriba wasanu fi branu wasanu lona nani horsisun guyatti tokko tokko nisani annan litra dibatokko gabaf diesum taus kana chalatti omishtumma nisani akadabaluf deggarsa kambarbadan tawdubatum kana chala hoji gudda ballisu daf kopi kamna gara investil lela ballaga fachanjira amma kunun kan dufa kiya kana chala aga wori dibba sani ol omishu daf qarshi fi motummaalo bila qarshi fi bootada nu barbaachisu waana kasitan de maaram baaye fee gudda qabasan tarre kanarra anille horitu gala ture asarra anu yu hingunne humne keya kanan qabu mana ijaarsa kanarra tefite ammo kana caala baballise hojjechu daf motummaano do liqina dafeena mijesse gaarida gorini chatti gaba annani kamurteessa ture gaba osointane daldalto ta qofa kanjidan bulchaan godinicha kana furufti yefannun hojjitame jijjiramnis dufa jiraachu himaniirum labsi be safa yedamne tarkaafi fudanne amma almost annan godina kenya annan qulqullu hawaasni dugu dandae jira jechuun indum indanda amaychan amma swana furratto hojjechu dandau nurerata rakko kana jala bawu daf hunda ol qonnan bulatu ijaarramu qaba ijaarame warsha annani kana sadaabu danda amma yunenin sangochu daf hoji rajirawan taif rakko gudda rakko gabati isarratto ji hojjechajira finne hojjechu baanne sojjechajira qulqullu ratti hoji hojjechajira sangone fayedamma qonnan bulakeenya dugom sunin danda amawa gaba umsha annani godinicha tasgabbesuf yiro garagaraatti hojjecha kanture yunenin qonnan bultota biiftu salale rakkinicha furuf ammas warsha annani jaaruf haldureet murajiraachu beekseram annan qonnan bularatti afnan giddu seenne gara warshaatti dhiyeessu jalqabne gara warshaatti gaafa dhiyeessu jalqabne inni furmaata waraantaane yookin furmaata dhumaata undandeenye qonnan bula kanaaf ammatti garu annan litira kuma kudan guyyaatti proses gochuu danda'u lafa fudhanne caarataan ba'e ijaarsisaa calqabame karaa saniin furmaata argata yennee yaannerra innis immoo haga ta'e dorgomaaf taasisuu danda'a malee rakkoo annanii naannoo kana jiru rakkoo gabaa naannoo kanaa furuu waan hin dandeenyeef
annan edille karatti yuneenin kun warshale addaddaati de sudan dawun kanu jecha jirru da yecho namota damicharatti bobbanin akka komitti ka kanjiru rakkode sinya taloni furufis hagadandame hojjeta turu kan bekse yuneenichi fulduratis warshanya taloni babaldisuf hojjeta jiraachu bekseram namota hoji omishaanan irratti bobbanifis dable finance garagara walin taun liqan akka isanif kennemu halamije sajiraachu bulchan godina shawakaaba kifalo adare himanirum bank won finance nanno kenya jira wajin dubanne qon ambula afliqa mi mijesa jira wari tifayeda majiru zira kana afis mi jesina asirat qonna ambula gargaran lafafa baaye bada ina mati jenu san gom sun dandeyin bada inni mati gan jenu sun enyu gudina dinagde wali gala ti shallagu ke sabane namni dunfan jijjirame mon jijjirame kan jedu san gom sudaf dandin tun dandi faida gudda qabduwan taif cinin ne ratto jenna milke sun dandeyna wan jedun qab gidugalle qoranno qonna baako sanyi filatama ruzi harato kofi sanyi buna foyo lama omisho lano kennu kannen dandani fi dibe dandamatan masi qonnan bultota timadaksu fojjecha kajiru ifse jira qonnan bultonni sanyi filatama kana yalida fomisha jiran sanyin masi tikarratti yali fomishan challa gudda kennu akadandaw dubbatani jiru mangisto akuma giddugalli qoranno qonna baako sanyi filatama ruzi harato kofi sanyi buna foyo lama omisho lana kennani fi bala gara gara dandamachu dandan qorachune hoji sanyi baballisu oir qonnan bulto taratti ojjecha jiraachu sa ibse jiram akana anoromiyatti si sanyi ruzi jawaqa jedamo yero jalkabati fi giddugalli qoranno qonna baako rakam beyemutum barakanasi sanyi ruzi harawa ektara raqalla kuntala jatama anga sagalta margamsi su dandaw qoranno wa mirkanay fi oir qonnan bulto taratti madaksu ojjeta majiraachum hojgeggeessan giddugala qoranno qonna baako obudraje baqqalaay maniirum minan kun akka oligalaan tichallummaansa baay'ee guddaadha keessattu giddugaleessani minan kan qamadii fi kanneen biroo yoo fudhanne soddomi sagala furtama hin caalani ruuziin kun immoo callaansa ammumayyu giddugaleessan naannoo taala jaatamaa ta'a hektararra darbee itti xiyyeeffatanii yoo hojjetan anga sagaltama olille qonnan bultoonni argatan jiru wanteef mootummaan itti dhiyeeffate yoo hojjete alergii keenyas guddisuu dandeenya isa biyyaalaatis galchinus hambisuu dandeenya darbee immoo hojii dhabdootaf illee asirratti gurmaa'anii sanyii kana yoo baay'isan midhaanichas yoo oomishan carraa hojii illee uumuu dandeenya jechuudha. Giddugalli qorannoo qonna baakko waggootan jaafi yaali geggeessin sanyii fooyya'aa ruuzii haaraa oomisha olaanaa kennu argamu giddugalichatti qorataan ruuzii obbo Galataa Garramaa himuun sanyii ruuzii asiin dura turan waliin dorgome oomishaa fi oomishtummaanis ta'ee dhukkuba dandamachuudhaan fooyya'aa waan ta'eef ooyiruu qonnaan bultootaa irratti madaqfamaa jira jedhu. Sanyii isa mataasa baay'ee guddaadha. Akkasumas densitii poopuleeshinii isaa yookaan immoo dhaabisaacha baay'ee namatti tolachaadha. Mataasaa guddaadha. Dhukkuban qabu akkuma ilaalaa jirtan baala isaati irratti dhukkuba waan argaa jirtan hundi jiru. Dhukkubarraa bilisa jechaadha. Baalli isaa akkuma argaa jirtan amma kun magariisa jechaadha. Waan dhukkubarratti hin argitanii dhukkubarraa walaba yookaan immoo dhukkuba garagara dhukkuba ruuzii dandamachuu ni danda'a jechaadha. Qonnaan bultoonni sanyii filatamaa kana yaaliif oomishaa jiranis sanyii ooyiruu xiqqaa irratti yaaliif oomishan callaa guddaa kennuu akka danda'u qabatamaan waan argaa jiraniif bara dhufu ooyiruu isaanii irratti bal'inaan kilaasteraan oomishuu fi karoorfatanii hojjechaa akka jiran dubbatu. Asirratti namni facaasee beekuu hin jiru. Ammanuuf haaraa ta'eera. Ergin argee booda immoo garuu gara fuulduraatti heektaaraa nuuf facaasachuu barbaadan. Ruuziin kun baay'isee wanta namatti toluudha. Baay'isee waan nama gammachiisuudha. Ijaa kanaaf ammas. Kan inni jennu ijaan amma hundumaa isaa agarsiiseera lafti kootichi kun akka akkas baasatanaan baay'ifnee qonnee horraa booddee keenya jiruufis dabarsinee ijoollee keenyaafis arganii akkasaan hojjetaniin jedhan. Gama biraatiin giddugalli qorannoo qonna baakkoo gosoota bunaa 200 ta'an waggoota lamaa fi yaalii irratti geggeeffame keessaa sanyii bunaa fooyya'oo gosa lama callaa 40 caalmaa waan argamsiisanii fi ooyiruu qonnaan bultootaa irratti madaqsaa jiraachuu qorataan fooyya'insa bunaaf shayii obbo Naatolii Baqqalaa himaniiru. Yiildii isaaniitis yookiis oomisha isaaniitis baay'ee guddaadha. Sana dabalatees immoo dhibee dandamachuu irratti. Performaansii isaanii baay'ee bareedaadha. Kanaaf filatamanis gara qonnaan bulaa bira geessisuudhaaf kan itti deemamaa jiru. Giddugalli qorannoo qonna baakkoo bara 1957 akka lakkoofsa Itoophiyaatti erga hundaa'e kaasee godina Wallaggaa Ba'aa, Oroo Gudur Wallaggaa fi Shawaa Lixaatti hojimaata qonnaa fi rakkoolee hudhaa ta'anii fi hojii teknoolojii qonnaa ammayyaa uumuun madaqsuu fi beeksisuu irratti hojjechaa jira.
تجاجل بشان نغاتي غاها تاودابون راكوا واسدين اكده فيسان ساتلا جراتشو جراتوني مغالا سندافا باكي هماني جرو بلچينسي قولي نيچاگا ميساتي راكو کنا فرودا فوجي چاك جرو ابسي جرا مختار عبدالله مغالان سندافا باكي مغالو تا نانو روميا دين اتوام نساني نانو فتاكي ساشتوكم مغالتي جراتوني غندا باكي تجاجل بشان نغاتي غاها تاودابون راكا تاجراتشو هماني روم هنكين هنجراتا garu hojjarra badejira injuru amma dabaren digejira torbanin lamma fofi robi dakkas amma injuru gonkuma jiogalam oga jiala maskarani gutuma gutut tikintinis kuno dume idar senu idarin senu sati injuru bishan mali wajere chuf yotan kari tigale bishan sandafafa kana bishan garazde wantef wangonun kamnu nunje abdi kunne sinufu da ti finufu ke sinufu sunu kana asofne da fatu ko januk sunu gara to mai bai yera ko hammata kana kan jira ne ke saira wangari wari tekniki wangari je chanjira ulchin sama gala sandafa bakke ganda bakketti bishan irga argatani baati to kol turu kan man jiratonni kunis baasi humna olif isan saatla jiraachu imani rum wari harre da wara busi gati dabale jerkani takte birri kudan fitchi sifna indan de nyohum nak yawl tananan sa ko sa marara base gurgure no firra e kani konko da imato tina qabde jirtu dafsuda mandara de mnera wonne jahama dallalamat de ne hawara ban garu kuno bloki kana dubani bishan al kubuya indaba mujira e asiri simmo kana olin mo yujira bota qaba male alaysa jiru jiru kanan jerkani ja kanto laga wara ba me dufe كفانا اللي سراتن ميچو سنو بشال لغات يچورا بشال لغات حرين كانت تفنچاو كميس مسرا طرا مسرا كانت تونيجد اسا كان بنوي ونيجد لغاتي في سيدي كان نافس في سفيدم دكان نادفي لغاتي دامو غرابراتي يريكاني بكجرو يريكاني تكبري كود اشنين تجاجل بشان دوغاتي بلچين سمغالتي حالا فويا رترغمو كان بيكس دمين تجاجل بشان دوغاتي سندافا بكي ركون غند بكي تمودت تيسمو لفافي ركوتو انو تكنيكاتا ويبسون ركنيچا واران فروف خوجت ماجراچوس بيكس رام مغالا بكي كيست والغينس بشاني كينيا سوابا هنكينا بشانيتين ركو مودچاتي كانجرو ركو كان موهي كوداف نوتي توفتات ديماجرو دبريدان سغنتا بافني دبريدان غوتي غوتي دان اكاتاو منديكني بشان ارغچو دندو درتو جچاتي كنجرو دو توكو توكو تيمو بشاني هومنا دبي بكركو تيتي سنجرا ادو توكو توكو تيمو سغنتا كينو رت والكباتي انكيني اوغوما وجي نوكباتي وغي سوجي والكباتي غابين انجرا كان دافني سريسو قبل جنيت سريتي تديماتي كنجرو ركو هومنا دي اس سي تجاجلا بشان دوغاتي غندا بكي كيستي مودچون كومي حواساتي فروفيس بيرو بشان اوروميا ولينتون هوجتا جراچو اتغافتميچ منيروم حالا ولي گلاگرو مگالا بكي كيسا بوداف پروجيكتي هاران بولچين سا مگالا وجي سپيشالي بولچين سي مگالات يفنا اداتي كنودان اوگز سي مگالا كوري مگالا دگر سا اداتي كننا اني تاسي ساجرو پروجيكتي هارا سندافني ور ايبسا وجين ترانسفورمر يود ابسي سودندني ركو مغالبكي كيسه جيرولي يرو غوابا كيسه تومورسي سو كندنديوتا تجاجل بشان دوغاتي بولشي سمغالا سندافا بكي ديبينتا ترباتم يسدد توكاشنرا غرا ديبينتا سدد ميلمات گودسوف خوجت ماجراچو دمين تجاجل بشان دوغاتي سندافا بكي بيكسيرام گودنا بوراناتي روبا هاگاياتين بكلتوان ميلينا توكوفي kuma shantami sadde ta dabu foji o jetama jirun ana gomoleti dabbi bikilto egal dabbin bikilto egalamu wajire qonna godini chada bexese jira gabasi chikan wajira communication godina borana ranu gaida abwayo kafani tudes Institute of Meteorology Ethiopia Borana Dabalate Nanuftki Baba Ethiopia Honge Wakti Lechanan Darbani Fsata Lameture Wakti Barrakanati Roba Garga Chufaka Jirandurse Raga Durai Fomsa Katura Niyadatama Nannu Jatti Roba Robo Fjiru Sirna Nittifayadamu Nakabar Bachisos Institute Ech Kamret Imila Lumaraf Bek Seturu Saniyadatama Haluma Kanan Gudenni Borana Roba Wakti Barrayo Rosai Gati Zanif Robo Fjiru Kanan Bikiltu Ashara Makarisa Miliona Tokofi Miliona Shantami Saddeti Dabu Fkaru Rufatera Goyudini Chat Sakantan Abbi Bikiltu Ashara Makarisas Ana Gomolete Galamera Afti Sunturi Karu Lukate Mard Abde Ammak Bikiltu Radda Avanni Ammarileni Ittifamu Ujira Nubikilu Ujira
قردوري دي متى لقاعات جرت أمرو بقلتو دعواني في بقلتو أنتو نيني أقداغات كوثاني داغان كوني دعبتي أم لفتلين ديكو مرنو باچه بسومي نو بقلو جر وان كواني ردعباني لفتي واقع روبي روبي لفتيري أم بوري رفع بون خالي نام لفتي دانغفتي دي دوفتي بسان قبان تان مر انجر وان كان اغرام بقلتو دعبو جران تام مكرام مكونا تمالي لتدام توني لندوري لفلو قاتي أرماندورا ما جا جنا فريا توري، لامنة تنام بقولتون سنين باهدي، ماري جلاتين بقولي، ججيرام غرسيتش جناني، أم تناف دافو جيرا ججيرام قطع غرسيتي لفتا كاناني ربمتي. إتيانا نواجرا كنا أنا غومولي أو بودي دو دويو كناتور بقولتون أددا لفيكتارا كوما سديرة دافو ميكونون فماجرا شيء منيرو. كان دوراني لفا غرا إكتارا غندوت غندوت أنا شو لفا غرا إكتارا كوما شني في تربا كاسين نيدكابا. لفكان كيسا إيريام بكلتوني إير أبامني كاركتارا خمسة دين غاي إيريام بكلتور أبامني جو بكلتوني سنما ونديسي كنوفا ماني كنوس غاري تاسفا ميفي بفغاري إير جراي جو أمات جو الغاري دان كنوفا مته بفغاري دانا كمشنغر تنكا نما كنوسي بكلتو تو وقدا رو أبات جو روبا غايا كنافي لفا إكتارا غرا بكلتور رد أبو دافي لافا غيتار غار كوم سدي ديبجا كوبي فانجيرا سدر كاغو دنا بورنات موبر وتندر بن بكلتو 1 مليون كرا سغلي دا بماني كون فماجرا تشكاني من اتانن واجرا كون ناغو دنا بورنا بوجلا دولچا بركنا روبا غيا يوكان روبا وقتي بران غودنيچ بكلتو مليون توكوفي مليون شنتمي سديتي دا بو فكرور سيمن برانا مروبا غياتي بكلتو مليون توكوف خوم شنتمي سديتا غيتا كاسيتي خرور فانجيرا سونكي سهردا انا غومولي رترغمني بكلتو كوم ساديول ابو فكاسي قبنيت ني اسي ترغم دو ولي غلاغو دين كينا تغما تاغ بكلتو كوم كوداني دابتيتيني روبي هذا يخونك دنساو دوفي بكلتو خانو درابو في خرورا قمنو انت تفي اكاسي تيديمو جيرا ولي غلاتي اوجي خان كونوسون اوجي اشارا ماغاريسا اوجي قبيان نوماما اوجي ايغوسبيو بيزاني خانو جچوني نانو ورسي زبولا خيسات باي مرتيسا وانت تفي اكو اجر كون غودين بورنا قبنيت ني على خانان تيديمو جيرا غباسيچ كان واجر كوميونيكيشن ني غودين بورنا كندا وچاجرتن اي تي في افان اورومو راو دو كلاتين سيمبرا گاجرو دکو جمتو تور دفتو تکه نیا ممو دے فنو مدینا لاتی چینا لمیلن زیمبابوے سبب ہنکنا بشان دوغاتی کلکلو تین گاگا ما دیبے کولیرا افسات لمون سانی ایرامے جرا جیوتا ویررا دیبے کولیرا تیف رکچا کنجرتو زیمبابوین سبب ہنکنا بشان دوغاتی تین ایبچے گرملے ببل چا کجرو ایرامے جرا بیتی تکل کو سور اوروپا نو تا بر کوملا مافی سدیتی فی سگل گڈوتی سبب دیبے کولیرا تین لبو نموتا کوما فوری اولی دربون سانی ادتما بر فرنجوتا کوملا مافی دیگدمی سدی جیوتا سدیت گڈوتی نمونی کوما جاول دیبچانیو قبمن کنن دیبتو کوفی دیگدمی سدی تان دون ابسمے جرا یرو اما ویرر دیبچا دبلا جراچو بی بی سین گباسے جرا اسرائیل ہالیلا